Hordoftoota chaanaalii kanaa, chaanaaliin kun isaa jira kan jedhudha. Subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Barnoota Afaan Oromoo, aappii fi wantoota nama bohaarsan kan dabarsudha. Aappiin har'a isiniif qabadhee dhufe immoo My Android kan jedhudha. My Androidiin kun baay'ee appilikeeshinii barbaachisaa fi baay'ee kan namatti toludha. My Androidiin kun bilbila gaafa bitannu kan ittiin fattashnee, RAMiin isaa meeqa, amma ofirratti qabata, kaameraan isaa hammam kaasuu danda'a kan jedhu. My Androidii kana immoo Play Storeii keessa galtanii buusachuu dandeessu. Aappichi kana fakkaata. Barnoota keenyatti yaaseennu jechaadha. Aappii kana keessa seenee didmee booda akkasitti nu isaa booddee amma memoryn qofoo koo meeqa qabachuu akka danda'u ilaaluu nan danda'a jechaadha. Memory kan jettu kana tuqa. Memoryn qofoo koo amma totalii 13 qabataa jechaadha. Annaa achii gurguramu 16dha. Memoryn kun kan ofirratti qabatu 16dha jechaadha. Kan normalii xiree ishee kan ofirratti qabatu 13dha. Amma immoo baaneetu kaameraan keenya hammam kaasuu dandeenya ilaala. Kaameraan keenya karaa duubarraanii 13, karaa keessaa 8 jechaadha. Amma inni kaasuu danda'u. Amma kaameraa kooti kun jechaadha. Ammoo gadi bu'eetanii screenii sizeii isaas ilaaluu nan danda'a jechaadha. Sizeiin screenii koo 150, 720dha. Sizeii screenii kooti kun jechaadha. Sizeii screenii koo kanatti ilaaluu danda'u. Extra highidha moobaayiliin koo jechaadha. Moobaayiliin baay'ee beeksisa deemu extra highidha jechaadha. Kun as keessaa warri kun yoo isinii bu'e moobaayilii gadaantota jechaadha, warreen kanaa olii. Akkasitiin ilaalachuu danda'a. RAMiin koo amma, RAMiin koo RAMii tokkodha. Moobaayilii RAMii tokko, RAMiin isaa afur, shan, ja'a jedhanii akka namatti ilaalan karaa kana seentanii ilaalachuu dandeessu jechaadha. Akkaatuma kanaatiin keessa deemnee isaa ilaaluu dandeenya. Waan isaa baay'ee kan namatti toludha. Intarneetii ammaa ta'an call history isaa fa'aa, maayikoonni aappii namni keessa deddeemnee ilaaluu kan dandeenyu jechaadha. Barnoota koo kanaa na jajjabeessaa, na deeggaraa, like, share, commentii naa gochuu hin dagatinaa isiniin jecha, na gargaaraa. Anis barnoota kana wanta isin qabadhee adda guddaa galatooma, subscribe, share gochuu.